Zayd ibn Khalidii odeysa Rasuuliin ja'a. Ni jee ja'a. Man jahaza namni gaggeeyse duulaa namni gaggeeyse. Karaa Rabbii keessa qabsaawaa sinqiitti godhee ka gaggeeyse. Faqad ghazaa dhuga duule akkuma nama duuleeti. Waman khalafa ghaaziyan namni duulaadhaaf gandatti hafe bi khayrin jechuudha. Khayriidhaan ganda kan eegeefi. Faqad ghazaa akkuma nama duuleeti. Muttafaqun alayhi. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال أبا أمامة نكجو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول نجيجا أفضل الصدقات caalaan dhortoo caalaan sadaqaadha. ذل فسطاط Zillu fusxaatiin jechuun gaaddisa gambaalliidhaa namaa hannuudha. Gambaallii jaarratanii jala taa'an. Gaaddisa gambaallii qabsoo keessa jaarratanii nama dhiisuudha. ومنيحة خادم Ammallee kaadimallee namaa dabarsu ati kaadima qabda. Takkamee abaluu kana kaddami jetteenii. أو طروخة فهل Takkaahuu immoo yaabbachuu hormaadha. Gaala yaabbattee deemtu sun irraa buutee takka faraqaa ati irra bahi jechuudha. Irra caalaan sadaqaadha. Gaaddisa gambaallii qabsoo keessa ijaarratanii. Kaadima namaa dabarsu guyyaa tokkollee taatu. Hormaa gaalaa ka yaabbatanii deeman namarraa bu'uudha caalaan sadaqaa kana. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Hasanii takkaahuu sahiihaa jedhe. Hadiisun hasanun sahiihi. Hasanii sahiihaa walitti hin qabamu. Qaayidaan tun qaayidaa Tirmiizi'iiti. Ummanni akka irraa deebisaatti godhan hasanun biitibaari isnaadin sahihun biitibaari isnaadin aakhara. Hasanun biitibaari lafzi sahihun biitibaari isnaadi. أو كأن في الإسناد شك فقال حسن أو صحيح أجوبا سدين الرادي بسن وان حسن صحيح ولتن قبمني آية. وعن أنس رضي الله عنه أن فتى من أسلم قربان دردران توكو قبيلة أسلم الراحنته قال يا رسول الله نجا يا أرقى ربي إني أريد الغزو أبو أني دولان برباد دولو فين ديما وليس معي ما أتجهز وننين سنكي قرد وننين قطعون هركان قبو موجي قال ائت فلانا دوبا نبينا كجبو أبلو أبلو تناكي فإنه قد كان نته تجهز تجهز ka qophaa'e ta'e ka kurfeeffate ta'e sinqiidhaa isa dhaqe فمرض fayyaana dhabeerraa hafe فأتاه itti dhaqe duuba وقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulli ka isiniin jiru يقرئك السلام salaamtaadha isinirra qara'a ويقول isiniin ija أعطيني الذي تجهزت به sinqii qophooyteenii kurfooyteen sun ana kanaa kanni siin ja'a قال abbaan manaa gurbaan ni jee يا فلانة jaartii taate yaa abaluu abaluu أعطيه a'atihii gurbaa kanaa kanni الذي كنت تجهزت به sinqiidhaan qophaaween sun sinqiidhaan qopheeffadhe sun isa kanaa hanni je'eeni ولا تحبثي عنه شيئا waa takka irraan hambisinii akkumaan qophaaween san kanniifi فوالله لا تحبسي منه شيئا waa takka rabbi ka hadhe irraan hambisin فيبارك لك فيه fayubaaraki lak barakaa sii godha maa fiihin ay fi badalihi ati baraka argatta waa takka irraan hambisin jaartiidhaan jedha رواه مسلم. Muslimii qaba. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه haaya أن رسول الله صلى الله عليه وسلم kunoo rasuuliin بعث إلى بني لهيث من كل رجلين liyan bayis gara qabsoodhaa akka ka'u kulli nam lamaarraa أحدهما tokkoon isaanii akka ka'u obboleeyyan lamaanirraa takkaa'uu abbaa fi ilmoorraa tokko gara qabsoodhaa akka bahuu jee. والأجر بينهما. Ammoo sawaabaa galata wajji qabanii jeen. رواه مسلم. Muslimii qabaaya. وفي رواية له. Garii riwaayaa Muslimitti maasi. ليخرج من كل رجلين. Liyakhruj akka bahu kulli dhiira lamaa obboleeyyan lamaaniirra. رجل. Tokko ko qabsoo bahu. ثم قال للقاعد. Duuba ka gandatti hafeeni jee. أيكم كلفا. Ayyukum isin lamaanirraa ka gandatti hafe bikhayrin toltuun. الخارج. Ka qabsoo baheef ka gandatti hafe. في أهله وماله بخير. Haaskaa fi horii isaa keessatti gaariidhaan kan hafe waan gaarii kan dalage. كان له مثل نصف أجر الخارج. Kaana lahu isaa ta'e mislu ajri alkhaariji jechu. Qadriin sawaaba nama qabsoo bahee ta'eefi. Waziyaadatu nisfii bayna alajrii fi eenyu. مثل نصف أجر الخارج. Bayna mislii fi wa nisfuu iddutti khayde muqaamatun jechuun nisfiin suni galaxaadha. وعن البراء رضي الله عنه قال. Baraa ilma Aazib irraa maal ja'a? أتى النبي صلى الله عليه وسلم. Baraa'iin kun rasuulatti dhufe. أتى النبي رجل. Gurbaa tokkoon nabi dhufe. مقنع بالحديد. Meeshaa sibiilaatiin hagooggataa tahaan dhufe. فقال يا رسول الله. Jee duuba yaa ergaa Rabbi. أقاتل أو أسلم. Duraniin amanamooniin qabsaawa jee. فقال أسلم. Dura amanii eegasii qabsaawi jeeni. فأسلم ثم قاتل. Fa'aslama amane eegasii immoo lole. فقتل. Ajjeefame. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni jee. عمل قليلا. Waa xiqquma dalage. وأجر كثيرا. Hodduudha galatoomee hoddu sawaabeeffamee jechuudha. Ammuma amanee ammuma qabsoo bahe maaltu akkana jedha? Baha kaasaa ka deema yaanga. Mee laali gabbee ilaali. Haaya. متفق عليه. Muttafaqun alayhi birraan dhaabdu. وهذا لفظ البخاري. Kun lafziin kan Buhaari. سبحان الله. Ati lachuutuun.